jaallatamoo saba waaqayyoo nagaan gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif baay'atu jecha torbee darbee tamsaasa sagalee waaqayyoo wangeelli hundumaaf kan jedhu jalatti mul'atan fixin jireenyi jira kan jedhu walii wajjin jalqabnee akkuma turre har'as kutaa lammaffaa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Sagalee waaqayyoo dubbifanna. Macaafa seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 16 amma 19tti kutaa jiru dubbifna. Isaan Beetelii kaaniin adeeman biyya Efraataa ga'uudhaaf ammallee waa feetu jiru Raahel da'uudhaaf ciniinsifatte ciniinsuun ishees jabaa ture. Utuu isheen da'uudhaaf ciniinsuu jabaa sana keessa jirtu deessiftuun ishee ammas immoo ilma dabalachuudhaaf waan jirtuuf hin sodaatin ittiin jette. Raahel du'uudhaaf yeroo lubbuun ishee ba'uudhaaf jedhetti maqaa mucichaa Beenoon jettee moggaafte. Abbaan isaa garuu Beeniyaamin jedhee moggaase. Beenoon jechuun ilma gadda koo jechuu yommuu ta'u Beeniyaam jechuun ilma mirga koo jechuudha. Ameen. Inkaran Waaqayyoodhaati. Barabaraan mootee jiraatta. Si galateeffannaa jabaa akka taate, guddaa akka taate beekna. Mo'aa akka taate beekna. Safuu siin jechaa gaarummaa kee bitaan mirga keenya jiruuf galanni ulfinni siif haa ta'u. Amma immoo sagalee kee nuuf ergi. Sagalee keen dhaloonni lafa jiranitti, biyya jiranitti, ulaa jiranitti, haala keessa jiran keessatti ajajjabaatan, agargaaraman sagalee kee nuuf ergi maqaa Yesuusiin. Ameen. Sagalee Waaqayyoo walii wajjin ilaalaa kan turre mul'atan fixin jireenyi jira kan jedhu walii wajjin jalqabuun keenya ni yaadatama. Mul'ata jechuun maal jechuu akka ta'e iddoo lamatti irree ilaalleerra. Mul'ata uumamaan yoo ittiin dhalataniif galfata Waaqayyo namatti kennatu kan jedhu walii wajjin ilaalle. Har'aa sagalee Waaqayyoo kutaa lammaffaa keessatti walii wajjin ilaallu mul'ati maali kan jedhu walii wajjin ilaalla. Mul'ati maal kan jedhu walii wajjin ilaalla. Seenaa Yaaqoobiin ilaalaa akkuma turre Raahel karra mandaraa Efraataa irratti duutee akka isheen awwaalamte Yaaqoob immoo bira darbeetu biyya Waaqayyo ittiin jedhe dhaqee dhaale. Waaqayyo Yaaqoobiidhaan gaafa manaa baase karaarra gadda teessaa karaa irratti haadha manaa kee Raaheltu du'a kan jedhu sagalee itti mee hin kaafne. Raahel mul'ata waan fixxeef karra mandaraa Efraataa dhaqu irratti hin duute in awwaalamte. Macaafa qulqulluu kana gaafa laallu Raahel ergaa Beetel keessaa ba'anii walakkeessa karaatti hin ciniinsifanne Beetel keessa utuu jirtu ciniinsuun ittiin dhufne erga isaan karaa dheeraa deemanii walakkeessa karaa darbanii Magibiyaa mandaraa Efraataa irra ga'anii kan isheen ciniinsifatte. Kun maal nuuf ibsa saba Waaqayyoo? Gaafa nuti wal'aansoo baay'ee moone, rakkina baay'ee moone, giriraa baay'ee moone isa Waaqayyo nuun jedhu keessa galuudhaaf guyyaa lakkoofnu yookaas tarkaanfii tokkotti galfannu wal'aansoon hin baay'ata garuu mul'atan fixin. Dukkanni isa duriirra ittumaa caala garuu mul'atan fixin. Inni si jaallatu si jibba garuu mul'atan fixin. Ilaalaa biyya Beetel keessatti hin ciniinsifanne walakkeessa karaa irratti hin ciniinsifanne erga Magibiyaa mandaraa Efraataa irra geesse kan isheen ciniinsifachuu jalqabde. Ciniinsuun ishee immoo jabaa ture. Mul'ata waan fixxeef karaa irratti duute. Kanaaf namni mul'ata fixu lafatti du'u hin beeku. Macaafa qulqulluu gaafa ilaallu har'aa mul'anni maal kan jedhu walii wajjin ilaalla. Mul'ata jechuun qaroo yookaas agartuu jechuudha. Macaafa qulqulluu gaafa ilaallu macaafa qulqulluu keessaati mul'ata Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 8 keessatti gaafa arginu mandarri sunis hija mul'ataatiin gaafa ilaalamtu mandara Sodom yookaas Gibxii fakkaattee natti argamtee jedha abbaan mul'ataa Yohaannis. Mandarri sunis gaafa jedhu hiika mallattoo isa torbaffaa keessaa waa'ee dhuga baatota lamaan kan inni kaasu. Waa'ee dhuga baatota lamaan. Hiika mallattoo torbaffaa keessatti wanti dhuga baatota lamaanii wajjin wal qabatu kuni waa'ee rakkoowwan fuulduratti achi as adeemanii Yohaannis abbaa mul'ataatti mul'annaan Yohaannis hiikee haasa. Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa 4 kaafnee gaafa laallu macaafa qulqulluu yaa Daani'el mul'ata waan argitu kana barreessi kaa'i beekumsi hin dabala dhaloonni qaroominatti guddachaa hin dhufu ati garuu guyyaa isa dhumaatti kaatee ga'ee kee hin argattaa jedhee Daani'el keessatti isa cufame mul'ata Yohaannis keessatti hin baname hiika mallattoowwan torban sana keessaa inni Daani'el barreessee kaa'e mul'ata Yohaannis keessatti dhufe hiika argate. Keessattuu mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaaftanii gaafa dubbiftan yeroo mirga abbaa teessoorra taa'ee sanatti caaffata barreeffamee taa'u
nan arge caaffanni kun mallattoo torbaan cufame inni jedhu isa Daani'eel cufee kaa'e sanati mul'ata Yohaannis keessatti immoo dhufee banamuusaa nu agarsiisa. Kanaaf kan waa'ee dhuga baatota lamaan sanaa erga kaase waa'ee rakkoowwan dhufanii kaase. Waan nama dhibu ulee safaraa tokko anaaf kenname kaayii keessaa mana qulqullummaa safarinaan jedhe. Garuu ordi mana qulqullummaatti immoo maal hin ta'in hin bu'innaan jedhe. Ani inni safaree jedhe. Erga kana dubbate booda rakkinni akka dhufu, gidiraan akka dhufu, inni seexanni lola akka kaasu, bineensichi lola akka kaasu, lola kana keessatti immoo namooti baay'een akka du'an reeffi orra du'anii mandaricha keessa akka guutu kaa'e. Biyyi amma reeffi keessa guutu kun, biyyi orri du'an itti baay'atan kun, biyyi du'i ajjechaan kun keessatti adeemsifamu kun maal isa jedhuuf biyya Gibxi yookaan Sodom akka taate mul'atatti natti agarsiisee jedhe. Kan inni ittiin arge ilaala qaroodha. Mul'anni ija hin arga. Mul'anni qaroodha hin arga. Ija namni ija qabu, ija fuuraa kan qabu, namni mul'ata qabu, du'aaf jireenya adda baasee beeka, salphinaaf ulfina adda baasee beeka, allayyaadhaaf lafa walqixxee adda baasee beeka, bineensaa fi nama adda baasee beeka. Namoota baay'ee harkatti waan agartuun jaame wayii natti fakkaata. Barri kun hundumtuu hin deemu. Garuu maaliif akka deemu waan adda baasan natti hin fakkaatu. Kanaafiyyuu adda baasee arge biyya lolaaf adeemtu, giriraatti adeemtu, rakkinatti adeemtu, biyya kana adda baasee arge reeffi biyyicha keessa hin guuta. Biyya irraa kana godhanii keessa reeffatu guuta. Horra du'antu keessa baay'ata. Reeffi namootaa lafarra guuta. Kan inni arge ija afuuraan yookaas ija mul'ataan. Macaafa qulqulluu kana gaafa ilaaltanii waa'ee agartuu irratti waan baay'ee kaasee haasa. Ba'uma qonnaa 19:4 keessatti horra Gibxii waan an godhe akka joobirri cuucota ishee koochootti baattuttiin isin baadhe. Horra Gibxii immoo waan isin godhe isiniyyuu argitaniittu jedheetu waa'ee saba Israa'el dubbata. Waaqayyotu dubbata kana. Waa'ee saba Israa'el dubbata. Joobira maaliifiti waa'ee joobiraa kaase akka joobirri cuucota ishee koochootti baattu gaafa jedhu barreessaan seenaa joobiraa tokko akkana jedha. Waa'ee joobiraa gaafa ibsu iji joobira tokko hamma ija ataraa geessi jedha. Dandeettiin arguu joobiraa immoo maayila 50 irratti jedha. Maayila 50 irratti jechuun kiiloomeetira 25 amma 30 gidduutti dandeettiin arguu joobiraa guddaa akka ta'e waa fageessee arguu akka danda'u lafa kaa hin ibsa. Kanaafi joobirri dandeettiin arguu isaati kuni maaliif akka inni jabaate yookaas immoo fagootti arguu akka inni danda'u kan isa godhe maaliif yoo jettan dandeettii arguu joobiraaf sababa kan ta'e tokko joobirri jireenya qulqulluu jiraata. Kanaaf kiristaanota yeroo garaagaraatti seenaa joobiraatti fakkeesse humni isaanii akka humna joobiraa inaareffama jedhee humni keessan akka humna joobiraatti inaareffama jedheetu macaafa qulqulluu keessa seenaa joobiraadhaan waa'ee kiristaanotaa dubbata. Joobirri jireenya qulqulluu jiraata. Waan xuraa'aatti hin bu'u. Kosiinaadha. Lukkuulee gaafa laallu lukkuumti manatti horsiisan, lukkuumti mana keessatti namni horiidha jedhee yookaas qabeenya jedhee walitti qabu wantoota ilbiisota kana funaanti. Kosiyaate raammoo kana funaanti. Joobirri garuu wantoota ilbiisatti hin bu'u, wantoota raammootti hin bu'u. Kan inni jiraatus iddoo kosii miti, iddoo gadii miti, fagaateetu allaattota garaa samii keessa kan inni barrisu ol fagaatee akkuma barrisu kan ammoo kan inni nyaatus waan fayyaa qabee quruphee fayyaa qabee wantoota fayyaa qabee kan inni nyaatu waan du'aa hin tuqu. Kanaafi qulqullummaa isaa eeggata, seeftii isaa eeggata, jireenya qulqulluu jiraata. Inni itti aanu seenaa joobiraa gaafa laaltanii leenjii jireenyaa qaba. Barreessaan waa'ee seenaa joobiraa kana joobirri tokko gaafa cuucii godhatu yookaas immoo hilmoolee horuu maal godhadha akkuma namaatti siree ijaaraa. Sireen ijaaru kuni maal irratti isa jedhuuf siree kana erga ijaare muka irratti erga siree ijaare booda qoraattota jala naqaadha. Qoraattota kanarra immoo mukeetii irra kaa'aa jira. Mukeetii kanarra immoo baalota cabsee irra kaa'edha. Baalota kana immoo irra isaa keessa maal godhadha wantoota lallaafoo ta'an citaa kan fakkaatu kana irra keessa kaa'edha. Erga irratti cuucii yaase booda guyyaan isaan barreessan erga lakkaa'amee fi guyyaan sun ga'e suutaan bubbultiidha yookaas guyyaadhaan guyyaa isa jalqabaa wanta dhannatti laafu waan akka citaa jalaa kaasa. Guyyaa ittaan immoo guyyoota kana biraa baalawwan jiran kanatti jalaa luqqisa. Guyyoota kan biraa immoo muka isaan irra dhaabbatan kana jalaa fuudhaa deema. Gaafa kana maaltu itti dhagaamaa deema? Qoraattiin jala waan jiruuf qoraansatu itti dhagaamaa deema. Qoraansatu itti dhagaamaa deema. Qoraattii kana irra dhaabbachuu gaafa dadhabu cuuciin joobiraa tokko barrisuudhaaf qilleensa ol fuggugisee achumaan akka
akkumanni barrisen kan lafa bu'u ol darbatee fiigee dhaqee koocha jala kaa'e akka isaan lafa bu'uuf isaan qaba. Kanaaf leenjii jireenyaa qaba jireenyatti beeka. Macaafa qulqulluu keessatti dandeetti arguu joobraaf sababa akka ta'e macaafa qulqulluu keessatti waa'ee qulqullummaa kaasa. Kanaaf qulqullummaa nu barbaachisa. Bara irra jiraannu dhaloonni agartuu hafuura isaa kan inni ittiin jaabse qulqullummaa jireenyaa hafuuraa keessaa hala waan jiraatuuf namoota baay'een qulqullummaatti dudda waan gateef waa'ee qulqullummaa dubbachuun namoota baay'eedhaaf bara kana keessa leeyyoo ta'eera. Kiristaanota baay'ee biratti leeyyoo fakkaateera. Sababni isaa maaliif yoo jettan namooti baay'een dubbii sagalee waaqayyoo kanatti qajeelanii jiraachuurraa sagalee waaqayyoo ofitti qajeelchuu barbaadu. Sagalee waaqayyoo bara keessatti yeroo kamittis nutti hin qajeelu nuti sagalee waaqayyootti qajeela malee. Namni tokko yoo dadhabe sagalee waaqayyoo fidee iddoo dadhabina isaa sanatti achi as harkisee gara isaa galetti gara hiika mataa isaatiitti naannessee hiikuu barbaada. Kun sagalee waaqayyoo dadhabsiisuudha yookaan sagalee waaqayyoo harkatti humna sagalee waaqayyoo kana akka dhalootaaf hin galle gochuudha malee namni jaallannu jibbinus namni hundumtuu wangeelatti qajeeluudhaaf malee wangeelli nutti qajeeluudhaaf yoomiyyuu hin ayyamamu. Kanaafiyyuu namni hundumtuu qulqullummaatti akka jiraatu sagalee waaqayyoo keessatti waa'ee seenaa Job wajjin wal qabsiisee ka'a. Isa lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 1:23 keessatti Saa'oliif Yoonaataan yeroo jiran walii wajjin turaniidha. Namoota birattis kabaja qabu jaalala qabu jedha. Kanaafuu isaan maalidha? Akka Joobraa himna qabu akka leencaas immoo jaboo turanidha. Akka Joobraa jedha. Akka Joobraa kan inni ittiin jedhu barri kun yeroon isaan waa'ee fakkeenya godhee haasa'u tokkummaa isaanii jiru ol qabsiisee bakka Joobraa immoo buusee haasa'a. Bara keenya keessaa bara namni jireenya qulqullummaa keessaa hala jiraatu yoo ilaaltan tokkummaa dhabuun qulqullummaa dhabuudha. Jaalala dhabuun qulqullummaa dhabuudha. Karaa gadhiisirra jiraachuun qulqullummaa dhabuudha. Ofittoo ta'uun qulqullummaa dhabuudha. Namatti firaduun qulqullummaa dhabuudha. Nama hamachuun qulqullummaa dhabuudha. Macaafa qulqulluu kana gaafa ilaallu wantoota waa'ee qulqullummaa wajjin ol qabatu waa'ee Galaatiyaa boqonnaa 5 irratti barreeffamee hojii fooniif hojii hafuuraa lafa kaa'e qofa miti. Waa'ee qulqullummaa wajjin wanti ol qabatu waa'ee jaalalaa wajjin wanti ol qabatu Isarraa Qorontos boqonnaa 7 lakkoofsa 13 kaaftanii dhiifama. Isarraa Qorontos boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irra gaafa ilaaltan waa'ee jaalalaa wajjin waan ol qabatus waan baay'ee kaa'eera. Isaan kun hundumtuu eessatti hammatamu waa'ee qulqullummaa wajjin ol keessa jiru. Kanaafiyyuu Waaqayyoon waa gargaaru mul'ata jechuun ija yookaas qaroo jechuudha. Inni lammaffaan mul'anni maal isa jedhuuf mul'anni dhageettiidha yookaas gurra. Macaafa qulqulluu gaafa ilaallu macaafa qulqulluu keessaa gurra kan jedhu 327 irra deddeebi'ee caafamee jira. Keessattuu mul'ata Yohaannis keessatti immoo irra deddeebi'ee 8 namni gurra qabu isa hafuurri qulqulluu waldoota kiristaanaan jedhu haa dhaga'uudha. Namni gurra qabu haa dhaga'uudha. Namni gurra qabu haa dhaga'uudha. Maaliif irra deddeebi'ee keessattuu mee ilaalaa macaafa qulqulluu keessaati mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 9 irratti caafameera. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:22 irratti caafameera. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti caafamee jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 29 irratti caafamee jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 2 amma 7tti irratti caafamee jira. Namni gurra qabu isa hafuurri qulqulluu waldoota kiristaanaan jedhu haa dhaga'u. Namni gurra qabu haa dhaga'u. Namni gurra qabu haa dhaga'u. Maaliif irra deddeebi'ee kan inni namni gurra qabu haa dhaga'u jedhuuf sababni isaa maal? Sinittan hima. Anarraa jalqabee siniin dabalatee dhalootaan wantoonni gurguddaan lammi sodaachisaadha. Inni tokkoffaan callisuu Waaqayyooti. Bara Waaqayyo callisu dhaloonni du'a gadhee du'a. Bara Waaqayyo callisu beekaatu wallaala. Bara Waaqayyo callisu guddaa salphata. Bara Waaqayyo callisu nama biyyaaf eegamantu mandara geggeessuu dadhaba. Eenyu callise waan ta'eef? Waaqayyootu callise waan ta'eef. Meeshaan duraa Saamu'eel boqonnaa 28 lakkoofsa 15-16 yeroo ilaallu nama yeroo jalqabaadhaaf Israa'eloonni mootii barbaannannaan Saamu'eel dhaqee mootummaatti isa dibee Saa'olin argina. Saa'olii boqonnaa duuba deebinee boqonnaa 9 keessatti gaafa laallu isa duraa Saamu'eel boqonnaa 9 keessatti gaaf tokko harreen abbaa isaatii manaa baddee bakkee bullaan harri abbaa isaa barbaaduudhaaf utuu deemaa jiru Waaqayyo immoo karaa raajicha Saamu'eeliidhaan Saa'olitti mul'ate. Saa'olitti mul'ate. Saa'ol gara mootummaatti ergan inni dhufe boqonnaa 10 booda gara mootummaatti dhufe. Boqonnaa 11 kaasee amma boqonnaa 14tti bulchiinsa qajeelaa waanuma sirrii tokko hojjechaa ture. Boqonnaa 15 irratti Waaqayyo garuu qajeelfama laate. Dhaqii warra Amaaleqotaa rukutee jedhe Waaqayyo. Dhaqee warra Amaaleqotaa rukuttee erga warra Amaaleqotaa moote booda qabeenya isaan qabanii
biyya Amaaleq keessaa fuutee hin fidin qabeenya warra Amaaleqotaa tokko illee fuutee hin bahin maal godhi fixii kottu Waaqayyo fixii kottannaan Saa'ol lolatti gaafa ba'e horra Amaaleqotaa erga rukutee booda qabeenya Waaqayyo fixii kottutti hin jedhu kana fidee dhufe Waaqayyo fixii kottadhe malee fidii kottu hin jenne wanta Waaqayyo isaaf hin jaallanne jaallate jechuudha wanta Waaqayyo isaaf hin filanne filate daandii Waaqayyo isaaf hin ilaalle ilaallate karaa Waaqayyo isaaf hin jaallanne jaallate kanaaf fixii kottannaan fidee dhufe ergasii booda Waaqayyo Saamu'eelitti dubbate Saa'ol nan tuffadhee Saa'ol erga tuffatame booda kutaa kana baay'ee keessa galle yoo ilaalle waa'ee tuffatamu Saa'olin ba'eessa godhe nu barsiisa Saa'ol erga tuffatame booda akkaataan jireenyaa akkaataan hojii akkaataan geggeessaa akkaataan bulchiinsaa harkaa bade kutaa nama maqaa dhoofne kutaa isarraa Saamu'eel boqonnaa 28 keessatti erga raajichi Saamu'eel fooniif lubbuudhaan gargar ba'e gara iddoo boqonnaa isaa erga dhaqe dur mul'ata argee kan itti dur raajummaadhaan kan isa marra'u dur Waaqayyo karaa isaa ifatee tooratti deebisaa kan ture erga fooniif lubbuudhaan gargar ba'e booda Saa'ol Waaqayyo wajjin nama Waaqarraa dhagee ittiin waan dhabeef akkaataan geggeessaa harkaa bade kanaaf gara mandaraa Indoor deemee akkana jedhe dubartii hooda dubbatti tokko bira deemeetu hooda naaf himi jedhe maaliif jennaan duri Saamu'eeltu natti hima ture Waaqarraa dhagee hamma garuu Saamu'eel na bira hin jiru ergaa nama natti himuun dhabe Waaqayyo immoo natti dubbachuu inni iseedhe Ekera dubbiftuun sun gaafa ekera dubbistuuf akkana jette ilaa nama hojjaa isaa dheeraa jaarsa dulloomaa natti mul'atanaan kan sitti mul'ate kun sirriba Saamu'eelidha mee walitti nu dabarsi natti dubbatunnaan Saamu'eel akkana jedhe maaliif na barbaaddee Saa'ol jennaan Waaqayyootu naan odeedhe bara Waaqayyo callisu dhaloonni du'a gadhee du'a erga Waaqayyo siin oodee erga Waaqayyo si wajjin haasa'uu dhiise erga Waaqayyo sirraa callise eentu hojjete dubbatee tooratti si deebisa eenyutu si marra'uu danda'a eenyutu siin karaa sitti agarsiisuu danda'a anaan maaliif na barbaadda dur yeroon fooniif lubbuudhaan ol keessa jiru wanta Waaqayyo natti kenne hundumaanuu si gargaaraan ture sitti himaan ture har'ammoo lakkii han waan siif himu hin qabu hati billaa harka kee keessatti baattu kana irratti lafa dhooftee duute Waaqayyo durraa callise ergaa sii qaba nama Waaqayyo teessee kan na dhaggeeffattu sagaleen kun kan sii galaa jiru ergaan sii qaba nama Waaqayyo taatee jiraattaa ati jiraa kee du'aan kee dhimma baasa Saamu'eel raajiin akka himamuudhaaf barbaadamu kun du'eera fooniif lubbuudhaan gargar ba'eera garuu jira Waaqayyoon hin qabne irraa du'a Waaqayyoon dhageetu caala Saa'ol immoo namuma iddoo boqonnaa isaa kana fooniif lubbuudhaan gargar ba'e kana amma isaa ga'uu dadhabeetu barbaaduudhaaf yeroo inni deemu argina eentu dubbatee tooratti si deebisaa jedhe mee Elsaa'iinis gaafa laaltanii dargaggeessa du'e sana gaafa mataatti baatanii bu'aa dhaqanii holqa Elsaa'i keessatti du'e keessatti gaafa dhaqanii awwaalanii lafeen Elsaa'i lafa keessatti buunaan dargaggeessatti lubbuun deebi'e Elsaa'i nama Waaqayyoof jiraatee du'edha Saamu'eel har'a ekeraan raajii dubbatu kunis nama Waaqayyoof jiraate nama daandii qajeelummaarra Waaqayyoodhaaf hojjechaa turedha kanaaf borumtaa isaa utuu lola baqatu billaa harka isaa keessa jiru irratti lafa dha'ee du'e Saa'ol bara Waaqayyo callisu dhaloonni du'a gadhee du'a mee bara keenya ilaala keessattuu biyya keenya Itoophiyaa jedhamtu dachee Oromiyaa irraa ta'u dhaloonni jaarraa 21ffaa keessa jiru kuni wanti nuyi keessumsiisaa jiru kun wanta gurratti tolu miti baay'eensaa balaa hedduutu biyya keenya keessatti dhaga'amaa oola kaani rakkoowwan siyaasaan kaani balaa uumamaatiin kaan immoo balaa namtolcheedhaan lubbuu namoota baay'ee kumaaf kitilaan lakkaa'amutu du'aa jira tarii maaliif la bara Waaqayyo callisu dhaloonni du'a gadhee du'a tarii Waaqayyo callise Waaqayyo dubbatu Waaqayyo ilaame holdaan safararra baay'achuun biyya keessa kadhannaan baay'achuun holdoonni babal'achuun karaa hundumaa sagalee Waaqayyo lallabamuun dubbachuu Waaqayyo mul'isa garuu tarii maaliidhaaf Waaqayyo kan inni amma kana Waaqayyo bara Waaqayyo callise dhaloonni du'a gadhee du'a erga ta'eeti maaliif dhaloonni kun du'u balaa konkolaataan lubbuu meeqatu beektota hayyoota meeqatu addunyaa kanarraa godaanaa
bor dhalootatti karaa kana agarsiisan bor dhaloonni abdii kan irraa qabu jabiyyaa kan ta'an balaa siyaasaan meeqatu du'aa jira waaqayyootu callise waaqayyo dubbatu waaqayyo haa dubbatu yoo waaqayyo dubbate biyya keenyaaf furmaanni jira yoo waaqayyo dubbate biyya keenyaaf nagaatu ta'a yoo waaqayyo dubbate beekaa wallaalaa fi ulfinatu dhufa yoo waaqayyo dubbate daandii qajeela yoo waaqayyo dubbate araaratta waaqayyo dubbatu bara waaqayyo callise dhaloonni du'a gadhee du'a bara waaqayyo callise beekaatu wallaala bara waaqayyo callise guddaatu salphata himi lammaffaan rakkoo ulfaataanii gaafa waaqayyo dubbatu hin dhageenyu yoo ta'e rakkoo isaatu hamaadha Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 14 gubbaa gaafa dubbifnu waaqayyo karaa tokko sin dubbata karaa lamas garuu namni isa hin hubatu jedha karaatti waaqayyo baroota keessatti dubbatu keessaa hin hangafti karaa dubbii isaatiiti karaa sagalee isaatiiti karaa macaafa qulqulluudha garuu namatu isa hin hubatu jedha barri kuni bara addunyaa mandaroomtedha addunyaa mandaroome jechuun bara addunyaan globalization jiraachaa jirtudha Tekinooloojiin waan baay'achaa dhufeef qaroominni waan baay'achaa dhufeef ammayyummaa waan baay'achaa dhufeef addunyaan kun giloobii tokkoon ol argaa oolti televezyiinii irratti ol ilaalaa oolti gaafa bara warra rakkoon garaagaraa biyyoota garaagaraa keessatti ta'u gaafa Yukireeniif Raashiyaan ol rukutan gaafa biyyoonni addunyaa kun rakkoo koronaa vaayirasiidhaan hubamaa turan gaafa foddaa televezyiinii mana keenya ilaallu namni qaamaan naqee isaan gidduutti argame hin jiru garuu maal ta'e addunyaan waan mandaroomteef qilleensa gama jiruus isa gamana jiruus hin geessa isa gama jiruus hin fida addunyaan qaroomeera akkuma addunyaan kun globalization jiraattu kana bara addunyaan mandaroome kana keessa waaqayyo karaa hedduu dubbata dubbatu keessa inni macaafa qulqulluu taanse karoota hedduu karaa tekinooloojii garaagaraa tiivii garaagaraa chaanaalota garaagaraadhaan waaqayyoon dubbata foddaa televezyiiniin sagalee waaqayyoon lallabama raadiyoodhaan sagalee waaqayyoon lallabama maxxansaan lallabama sooshaal miidiyaa garaagaraan lallabama garuu amman keenyatti isa dhagaa gaafa waaqayyo dubbatu hin dhageenyu yoo ta'e rakkoo isaatu caala deddeebi'ee waaqayyo gaafa dubbatu hin dhageenyu yoo ta'e rakkoo isaa hin caala biyya keenya keessatti gaafa laallu amma namooti baay'ee lallaba yuutuubii garaagaraa irra jira barreeffamaan hin dhiyaata namoonni chaanaalii garaagaraa irraa sagalee waaqayyo barsiisaa oolu dhalootatti maa'u akkuma inni kaawwan garaagaraa barreessu inni kan sagalee waaqayyo barreessa garuu amman keenyatti isa dhagaa riimoot eeriyaa irra taa'e namni mana isaa keessa taa'e holdoota hedduu irra sagalee waaqayyo tajaajilamaa oola sooramaa oola garuu amman keenyatti isa dhagaa akka dubbii waaqayyotti ilaalaa jirra amman keenyatti isa dhagaa jira Yoonaas boqonnaa tokko lakkoofsa 6 gaafa laallu waaqayyo Yoonaasin akkana jedhe kaayiti naanawwee dhaqi naanawweetti naa dubbadhu naanawwee yaada garaa gedderattu jedhe waaqayyo naanawweetti gaafa ergu Yoonaas dhaqee naanawweetti dubbannaan naanawween yaada garaa gedderatte gara waaqayyotti deebite akka isheen qalbii gedderannaadhaan fuula waaqayyo barbaaddatte akka hin banneef waaqayyotti dubbate Yoonaas garuu naanawwee dhaquurraa maal filate Yisumaa daandiitti achi ba'u markabni biyya Tarshaashin deemtu namoota Tarshaashitti deemaa jiran waammachaa jirti Tarshaashetteetu isheen namoota waammattu waaqayyo naanawweetti eegaa jira inni immoo Tarshaashin deemuudhaaf markaba Tarshaashin seene gaafa Yoonaas markaba seenu markaba keessaa kan raafame Yoonaas qofa miti guutummaan namoota markabatti galanii hundumadduu kan raafame kan waaqayyoof abboomamuu didee abboommi waaqayyo cabse waaqayyo dhimma irraa qaba dhimma waaqayyo lafatti hambisee kan deemaa jiru Yoonaasidha kan raafame immoo hunduma akkuma markabatti galeen dhaqee xiggii markabaa dudduuba markabaa qabatee akka inni rafe macaafa qulqulluu laaltu keessatti Yoonaas boqonnaa tokko lakkoofsa 6 irratti ajajjuun markabichaa Yoonaasitti dhiyaate rukutee kai akkam akkas of gattee rafta nuyi duuneerra markabni garagaluudhaaf jedha kayyatis waaqayyo kee waammadhu tarii inni kan keenyaa yoo dideyyuu kan keemmoo hiyya keenya dhagee nu oolcha ta'a haleluuyaa nu oolcha ta'a si oolcha waaqayyo nu oolcha ta'a kan waaqayyo kee waammadhu akkam akkas of gattee rafta Yoonaas bir jedhee irribaa dammaqee sababa eenyuuf rakkoon nutti dhufe jedhanii hixaa buufnaan hixaan irra fuulduraa dhiisetu Yoonaas irra bu'e Yoonaasin qabanii galaana keessa buusan galaana keessa gosa qurxummii dolfiinii jedhamutu jira garaa qurxummii dolfiinitti galee halkan 3 guyyaa 3 achi ture guyyaa 3 booda Yoonaasin ol baaftee qurxummiin tufte
Yoonaas ergasii booda akkam jennaan safuura siif dhahaa galaana mataa kooratti ol kaafte jajjaba mataa kooratti urgufte siif tole jechuutu narra jira lammuu lammata sindireetu narka laatu argina waaqayyoon dhaga'uu diduun kutaa turuuf hin malle nama tursa waaqayyoon dhageenyu Yala dhaga'uu diduun waaqayyoon dhaga'uu diduun Yoonaas markabatti galee akkuma markabni raafame dhaloonni markaba keessaa duukaa raafaman har'a biyyi keenya raafamaadha dinagdeen ishee raafamaadha siyaasni ishee raafamaadha nagaan ishee raafamaadha sababa eenyuuf yoona nama waaqayyoon hin dhageenyetu iddoo sana gale kanaaf waaqayyoon dhageenyu gara waaqayyootti adeemnu namni waaqayyoon dhaga'u hin jiraata of oolchee dhaloota oolcha salphina barootaa keessaa dhaloota oolcha dhaloota badaa jiran kana karaa badiisaa irraa gara jireenyaatti deebisa waaqayyoon dhageenyu Egaa sagalee waaqayyoo dhageenye kanatti akka jiraannuuf waaqayyoon nu gargaaru jecha obboloota koo kutaa sadaffaa torbee har'aa qabadhee isiniif amman dhiyaadhutti sagalee waaqayyoo kana asuma irratti gabaabsuu yaallaa hin kadhanname lafa teessan ta'a amantiidhaan na wajjin kadhadhaa waaqayyoon dhaga'uu diduun daandii kan sitti dheeresse Iddoo kakuu keessan akka hin geenye kan si godhe baroota rakkinaa akkati hin moone guyyoota dhiphinaa dukkanaa hoosana keessaa akkati hin baane kan si godhe har'a waaqayyo na dhaga'i sin baasaachi waan siin jedhuuf haa kadhannu gooftaa si haa galatu mul'atan fixinaa jireenya jira jedhe dhuguma baay'ee harkatti barri kun bara mul'atti dhumeedha isa barsiisu harkatti isa baratu harkatti isa daldalu harkatti isa hojjetu harkatti hojjettoota mootummaa miti mootummaa harkatti Paasteroota luboota waldaa kiristaanaa geggeessitoota harkatti waan gochaa wallaalanii haalawwan ol xaxaa kana garatti deebisan wallaalanii mul'ata kan fixan mul'atan fixinaa jireenyi jira waan nuun jetteef har'as dhaloota kana akka tarka qabdee baaftu gara mul'ataatti akka isaan fiddu warra waan guddaa hojjechuu danda'anii han hin danda'u jedhanii ajandaa isaanii cufanii ka'an galmee isaanii cufanii ka'an han hin danda'u warra ofiin jedhan ofirratti warra lallaban kana akkati harka qabdee karaa itti fufsiiftu jireenya itti fufsiiftuuf sin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin harka dhaloota keenyaa qabuun jaalala kee haa ta'u biyya keenya ilaali dhaloota keenya ilaali rakkoo hamaa keessa dhaloonni kun aba'an rakkoowwan holxaxaa keessa dhaloonni kun aba'an maqaan kee haa ulfaatu heebbifame kabajame maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin ameen egaa waaqayyo isin eebbisu jecha hojjettoota televiizyinii mara ogeessota kaameraa waaqayyo isaan eebbisu jecha hamma deebinee wal arginutti nagaatti